tanarraa waa barattan. Nama amma bartan, nama wal bartanii wajji hin turre keessaafuu dhalaa. Namni dhalaa khasaaru, namni dhalaa miidhu dhalaadha. Dhiirti kophaa isaas hin miidhu. Akkam jirtan? Nagaa fayyaadha? Akkami jirtan? Inshallah, seenaa irra nu qabadhee dhufe kana, mucayyoo footoo asirratti argitan kana Jessica jedhamti. Jessica wanni akkanatti isii qaama miidhummaa godhee hambise shira saahibni itti male, mala saahibni itti male jechuudha. Hamtuu namni isiin saahiba jettee itti yaadde itti maleeni akkana taatee hafte. Please, haayif eenyu nama haaraa amma baratte, saahiba kiyyaa, saahibtitii tiyya jettee akka daftee amantee jalan deemne, please. Keessaafuu ijoollee umrii isaanii amata 20 gadii, ijoollee barattoota, seenaa kana hedduu takka irraa baratta jeetii yaada, hedduu takka warraa baratta. Seenaan tun yoo wallahi wanni isii laaltee, yoo isiirraa dhageeffatte, afaan isirraa yoo dhageeffatte, ammaasillee akka isiin taate yoo laalte, hedduu si rifachiisti, hedduu takka. Jessica jaamti. YouTubera, TikTokera, bakka hundarra yoo ilaalte maqaa isiitti katabde ni argatta jeetii yaada. Jessikaan akkana itti taate Ameerikatti. Ameerika dhalatte Jessikaan, Lubnaaniidha. Amma durallee wanni chaanaala Arabaa guddaa tokko irratti biyya Arabaa dhayite haasofitee jirti seenaa isiidha. Jessikaan akki wanni kun irra ga'e amata 9 tura. Isii waggaa 16 jirtu. Guyyaa takka jettee mucoo takkaanii wal baree jette mana barumsaa keessatti. Anaa toilet keessa jirtu, toilet jirtu, mataa kiyya tottolfatu jirtu, intalti micoon takka natti dhufti jetti, manuma barumsaa san baratti. Gizee natti dhufte, "Mataa kee ni bareedaa, allaatii ni bareedaa, waa akkam bareedaa, maashaallah, ni bareedaa," naan jetteetti. "Galatoomiin," jeen jette. "Okay, ani abaluun jaamaa ta'e abaluu, ani abaluun jaama, anis abaluun jaama," jennee wal barree jette. Amma tana wajji haasofne, bakka natti dhihaachuu eegalte jette, guyyuma guyyaaraan guyyuma guyyaaraan natti dhihaachuu eegalteetti. Edaan isii wanni natti dhihaattuuf mala qabdeetti. Amma guyyaa wal barre, guyyaa duraa san maal naan jetteetti? "Friendii ni qabdaahi? Amma dura dhiiraa walitti dhuftee ni jirtaahi?" Bas, waan hin taane, waan akkana akkanaa naan jette. "No, lakki, friendii sin qabu, nama walitti dhufeen sin qabu, no, just barumsarraan jira, amma waan akkanaa nurraa dhiisin," jeen jette. Amma guyyaa takkana jetteetti natti dawwalteeti, "Arra maan family kiyya mana jiranii, kophaa kiyyaan jiraatiti, please na bira koottu," naan jetteeti. Amma tana family kiyyatti himitiin, ummaati yaan ummiyyee bakka akkanaatiin dhaqaa, sabtitii tiyya wajji barannuutu na bira koottu naan jee, biraan dhaqee dhufaa, biraan dhaqee aan jeen jette. "Hayyee," naan jetteetti ummaati yaniin deeme. Gizeen achi dhaqu maaliin arkee jettee, haalaan ani itti jiraadhu fi haalaan itti guddadhe fi waan akkanaan ani itti jiraadhu sani hin arkine jette. Giseen bakka san dhaqe, bakka san giseen dhaqe, dhugaatii, hashiishaa, drug adda addaatiin arkee jette. Jessikaan amma ni rifadhe jette. Bakki kun akka bakka kiyyan tahin hin beeka jette. Haalli ittiin imma itti jiraachuu jirtu kun haala kiyya akka tahin hin bare jette. Giseen bare, bakka anniin deemaa, ammas maaliin arkee jette, ijoollee dhiiraa lamaatu jira, wajjin dhugu jiranii, wajjin aarsu jiranii, waa hunda godhu jiranii. "No, anniin deemaan," jeen jette. "Amma maaliif deemta miti? Kootu nu wajji gammade, haa koo bashannan, haa yeroo kee, umrii kee yoo amma bashannan yoon bashannan taati? Atiin bareedduu tana maaliif akkana taata?" "No, no, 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 nin deema anin," jeen jette. "Lakki, nin deema amma." Giseen nin deema jeetiin maatii dawwaluuf dawwalee, bakka akkanaatiin jira jechuun sodaadheetiin barreessee fi, "Ummiyyee, an bakkaan dhaqe sanarraa deebi'utti hin jiraan," jee jette. Amma giseen ani taa'uu diduu kiyyana arkaan, "Hayyee, nuti si an nuti si galchanaan," jedhanii, micooniin an bira dhufituun mana gama duraa teessee, dhiirti lama immoo gama duubaa ta'een tokko seene seeninaan jedhan jette. Ani karattiin isinirraa bu'aatiiti, isin maybe if duuba deebitaniiti, an waan isinirraa bu'u jecha, please, ani moggarraan ta'an jette. "Rakkoon qabu, si busnaati, seeninaan," jedhan jette. Amma gizeen seene asii fi asii natti wanni jecha'u eegalan jette. Ammaan tana hangan danda'utti ifumaan tiisuu eegale jette. Amma laakiin akka arraan tana khasaaree jiru, akka akkaan miidhamuu deemu if beeka, laakiin kararraa eegalamtuun hin beekne malee akka waa ta'u taa'u if beekeetiin jira jette. Gaafa Rabbiin si kaase, gaafa Rabbiin waan takkatti si wanni godhe, Rabbiin waan sitti katabe san hin oolamtu. Ammaan tana yaa Rabbii kiyya, kaumaan ta'an jee jette. Silkiis dawwalatuu hin danda'u. Mata akka godhachuu hin danda'u. Amma tana naan bahan jette. Amma gisee baanee Baanee amma gisee highway qabatanii karaa osoo deemu jirani, karaa mana keenyaati, karaa bira, lala lala, karaa kun karaa mana keenyaati miti, karaa kam nuun deemu jirtan, usuma naan jaan jette, afaan kee walii qabadhu manaan jaan jette. Amma tokko naan jee jette, kana cinaa jiru tokko maal naan jee jette, arra waan dhalummaan taate si garsiisna, hayaa waan dhalummaan taate hin garreen, waan dhalummaan taate si garsiisna naan jaan jette. Arraan harka diinaa seene, arra nyaadhame, bakkaan irraa nyaadhamuun hin beekne malee nyaadhameeti jira, bakka galaafatamuu kiyyaaf beekeetiin jira jette. Ammaan tana osoo numa deemnu makiinaa akka malee ari'an jette, akka malee ari'an, ari'anii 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 makiinaan garaan nu galte jette. Makiinaan gizee garaan nu galte ani jidduun jira, qabattoon hidhanne jette, qabattoo sin qabu jette. Makiinaan tun akkana oliin nu haatee jette, akkasi gannuun deebiti jette. Akkasi gadiin ol nu haatee gannuun deebitu, akkasi ol dhayeetiin akkasi gad deebi jette. Gizeen gad deebu bakka asii gadiin caccabeetiin jira jette. Amma isaan ni ori'anii firraa baasa, warri qabattoo qabu sitti hanga dhadhawamanis dhadhawamanii tokko isaan keessaa jette. Maaliif teessa makiinaan akka garagalte, akka wanni ni arkitaatiti, maaliif teessa gabbu kanaan jee jette. Sossoo hin danda'uun jeen jette. Diinummaa isaa jette, silaa achitti na dhiise harka 70% takkaa 80 arra ani ol ka'een deemaa je'eetii yaada jette. Fuudhee jette, akkasi lafa na butee jette, lafatti ammaas na gadhiisan jette, na gadhiise jette. Bakka sanittiin if wallaale jette an. Ambulaansiin ni dhufte, ambulaansii maali, silkiinis networkiin hin dalaytu jette. Silkiin networkiin hin dalaytu, makiinaan nu bira dabree, makiinaa san dawwalanii wanni dhufe, ambulaansii fi wanni hundi dhufanii, ambulaansii nu fuudhuu hin dandeenyu, yoo fuunee sossoosnee akka malee miidhamte jedhanii dhufanii xayyaaraan helikopteriin na fuudhan jette. Amma gisee mana hakimaa na geessanii na wallaananii bayyanadhe jette. Khalaas, akkaan qaama miidhamaa ta'e, mudhii gadiin akkaan ganaa hin sossoone umrii kiyya naaf himan jette. Maaliif seenaa kana isin hime jette, akka irraa waa barattan, nama amma bartan, nama wal bartanii wajji hin turre keessaafuu dhalaa, namni dhalaa kasaaru, namni dhalaa miidhu dhalaadha. Dhiirti kophaa isaa si miidhu. Dhalaa yoo duubaan hin jiraanne wallaahi si miidhu. Saahibaan godhadhe, saahibtitiitiyya amniin baradhe jettee fiiddee amma akka bira hin dhayine. Wal arge alatti nama dubbisi biraa deemi. Laakiin hin dhaqin mana. Wanni har'aa akkana na hambise jette. Saahiba jette. Waan garaa nama gubu jette, waan hedduu takka garaa na nyaate mallee garaa kiyyan oowwisu, isaan san as keessa biyya kana keessa deeman jette. Haqa kiyya takka illee ani hin arganne jette. Kana taphatu ka'an. Ka sababa isaanii akkanatti ani qaama miidhamee hafe, haqa kiyya dhabe jette. Haqa kiyya Rabbi naaf haa baasu jette. Amma 9 dura wanni kun irra gahe, irraa waa baratte jeetii yaada, obboleettii tiyya. Insha Allah akka ifeeytu yoo seenaa isii ilaaluu feete maqaa isii irratti katabiitititi laale.